Ashama harkafuni akamdurtu hordoftu tafda wetu ta TV Mo'a. TV Mo'a ra odu saati kanaf kekinde fanne isim bra akakabsisna odu sinitimun kan isim fana turu anmero lamiti. Ethiopia fi Saudi Arabia ti hankina hojmata bobbi hojirat mulatu furudaf hojata madra ministeri hoji fi ogumma ade mufariat kamil ministera data ministera kabenya na mafi misoma hawasuma Saudi Arabia Abdul Wahab Al Agil walin mariatani jiru ministeri hoji fi ogumma ade mufariat kamil ministera data ministera kabenya na mafi misoma hawasuma Saudi Arabia Abdul Wahab Al Agil walin mariatani jiru bobbi hoji sera kabesa lamile ilaltise mariachu isani ragan ministeri charra argames ni mulisa hariro sena kabesa biyo talamani calmat cimsudaf motuman Ethiopia tiyefannudan hojja chatrachu ade mufariat ibsani jiru bobbin hoji bifa harad angurma e kalame yero gababa kesachi bu agari argamsisus dubatani yero itianu garen teknika hundaudan rakole adem sabobbi hoji ratimudatan furudaf kano jatamuta us erani juru adem si bobbi hoji hara e kalame jijirama fidaj rachu Abdul Wahab Al Agil ibsani hankinali damichan mulatan furun bu aat alma fuwalon kano jatamuta us himani juru Bati wan sagal darbaniti kala insi gati gara ibenta digdami sadi tuka sadi ti gadibu u ministeri plani fi misoma beksise jura. Gatin meshale nyata yerot agara yerot ti dabala jratus hamma itin dabalu hirisuf motuman yali tasisa jratu ministeri ministera plani fi misoma Dr. Fitzuma Safan ibsani jru. Dabali gati tasgabbe suraf motuman boba afi ta o biyo dabala ti meshale gara gara rati dikarsa tasisa jratu. Kasani, kala insi gati hojit abdumman dabalu, meshanin ala hala siyasa addunya walin jijiramun, dinagde Ethiopia rati iba olana umus eran idru. Damin unfa, tara hojibadla akka umuf, hojijajabisan hojata madratus, calmati hojachun barbati saata u dupatani, damicha durgomafi buak abesa taasisun amale, hojijima kambarbadu ta u Dr. Filsum ibsan idru. Robat ma gannan ufuf e gamu fayya fi konnay ratti iba kesi su akkamalu oge sonni metroloji ake kachi sani jiru. Wakti gannan ufu watabaji haga fulbana juddu gale sa fi kibba tigray afar baha amara kaba somale fi nanole baha ki sati roba idle ol ake gamu institutin metroloji Ethiopia rage jira. Musumman lola konna e kum safayya e si bishani fi horti sabila da ratti mida kesi su malu dammaqinaan akka ittisu dhaabbatichi dhaame jira. Waltajji haala qilleensa biyyaalessaa adaamaatti gaggeeffame irratti ogeeyyiin instituuticha barana rooba waggoota kurnan darban keessatti riikardii ta'e akka eegamu ibsaniiru. Lixa Tigraay, Amaaraa, Beenishaangul Gumuz, lixa Oromiyaa, Gambeellaa fi godinaalee kibba lixaatti rooba cimaa akka roobus raaganii. Ogeessi instituutichaa Dassaaleny Taarraqeny keessummaa kibba Affaarii fi kibba lixa Itoophiyaatti roobni cimaan dadarbiinsa busaa fi kolera akka dabalus akeekkachiisanii jiru. Ethiopia keessatti daa'imman miliyoona 8 ol barnootaan ala ta'uu dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti dhaabbanni gargaarsa daa'immanii UNICEF beeksisee jira. Haalli barnootaa biyyattii haala rakkisaa keessa akka jiru kan ibse UNICEF sababni guddaan kanaa walitti bu'iinsi kutaalee biyyattii hedduu keessatti hammaataa dhufe ta'uu akeeke. Ji'oota 3 jalqaba bara kanaatti amajjii guraan dhalaa fi bitooteessa biyyattii keessatti lakkoofsi manneen barnootaa cufamanii dhibbeen ta 18 dabalu isaa kan ibse UNICEF lakkoofsi manneen barnootaa miidhaan irra gahee 4.5 dabalu ere. Akka odeeffannoo UNICEF irraa argadde jechuun barruun addisi standard gabaaseetti biyyattii keessatti manneen barnootaa 6770 miidhaan kan irra gahe yoo ta'u manneen barnootaa 6410 kan ta'an ammoo cufamanii jiru. Kana malees Itoophiyaatti hongee fi lolaa adeemsa barnootaa gufachiisuun lakkoofsi daa'imman gara mana barumsaa deeman hir'isuu isaa UNICEF ibsu isaa kan gabaasee addis istaandardidha. Magaalaa Finfinneetti shakkamtoonni hiriyaa isaanii ajjeesuudhaan konkolaataa inni konkolaachisaa ture fudhatan to'atamuu poolisiin beeksisee jira. Dabalata oduu kanaa Heewaan Shuumaa akka ta'an nutti simbiraan geessi.
Magala Finfinetti shakkamtoonni hiriyaa isaanii ajjeesuun konkolaataa inni konkolaachisaa ture fudhatanii miliqan sa'aatii 24 keessatti qabamu poolisiin magaalichaa ibse. Yakki kun caamsaa 8/2016 kutaa magaalaa Gullallee aanaa bakka 8 samiin mazzagaajjaa jedhamuun beekamutti kan raawwatame yoo ta'u, poolisiin odeeffannoo akkuma argateen hordoffii taasisaa turuun shakkamtoota kanneen sa'aatii 24 keessatti to'annoo jala oolchuu beeksise. Shakkamaan tokko magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Kolfee Qaraaniyoo naannawaa Ayyarxeenaa jedhamutti, inni lammaffaan ammoo bulchiinsa magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Sulultaatti qabamu eeree jira. Namoonni dhuunfaan kunneen erga to'annoo jala oolanii booda qorannoo geggeeffameen konkolaataan miidhamaa magaalaa Shaggar bakka Walattee jedhamutti akka gurguramuuf nama dhuunfaatti kennanii osoo jiranii qabamuutu ibsame. Nama dhuunfaa konkolaataa kana gurguruuf walii galtees to'annoo jala oolchuuf hordoffiin itti fufuu ragaan poolisii magaalaa Finfinnee irraa argame ni mul'isa. Godina Wallaggaa Bahaatti buqqaatonni 50,000 gandoota baadiyyaa aanaa Kiraamuu irraa buqqa'an gara qe'ee isaaniitti deebi'u waajjirri hooggansa Sodaa Balaa Godina Wallaggaa Bahaa beeksisee jira. Buqqaatonni kunniin waggoota lama dura walitti bu'iinsa itti fufiinsaan uumameen gandoota baadiyyaa aanicha 19 irraa kan buqqa'anidha. Itti gaafatamaan waajjira hooggansa Sodaa Balaa Godinichaa Daanyee Laachisaa DW'tti akka himanitti yeroo ammaa kana gaaddisaa buqqaatonni yeroo of keessa qubatan turan hundi duwwaa ta'anii jiru. Haa ta'u malee jiraattonni deebi'an hanqina mana jireenyaa fi gargaarsi namoomaa gahuu dhabuu dabalatee qormaata guddaan akka isaan mudate eeranii namoota deebi'an hedduun isaanii manni isaanii barbadaa'ee yookiin miidhamee kan argatan yoo ta'u, bakka jireenyaa nyaataa fi meeshaalee barbaachisoon kan isaan barbaachisu ta'us eere. Bara 2022 keessa walitti bu'iinsa uumameen jiraattonni 1,000 lakkaa'aman qe'ee isaanii irraa buqqa'uun gabaafamaa turuun isaa kan yaadatamudha. US erga ajaji hidhaa aangaa'ota Israa'el irratti gaafatame qondaaltota ICC irraa qoqqobbii kaa'uuf akka jirtu dhagahamee jira. Boontuun Xilaa'oon dabalata oduu kana akka taanutti simbiraan geessi. Ministeerri dhimma alaa US Antoonii Biliinkeen manni murtii akka idil addunyaa qondaaltota Israa'el irratti ajajjii hidhaa akka ba'uuf gaaffii gaafate irratti seera baastota waliin hojjechuuf yaada dhiyeessaniiru. Antoonii Biliinkeen kora koongireesii irratti murtii dabaa of keessaa qabu kanarratti tarkaanfii fudhachuuf kutannoo akka qaban dubbataniiru. Erga gareen warra rippaabilikaanota qondaaltota ICC irraa qoqqobbiin akka kaa'amu dhiibbaa uumuu eegalaniiti Biliinkeen yaada kana kan dhiyeessan. Akkaataa gaaffii rippaabilikaanota qondaaltota ICC qoqqobbii irratti sagalee kennuun torbee kana keessa raawwata. US miseensa mana murtii ta'uu baatus garuu kanaan dura murtee manni murtii kun dabarse deeggartee beekti. Keessattuu wayita ICC'n waraana Ukireen ilaalchisuun pirezedaantii Raashiyaa Vilaadimiir Puutin irratti ajaja hidhaa baasee jalqaba kan deeggara US ture. Abbaan alangaa olaanaa ICC Kaarim Khan yakka waraanaa fi yakka dhala namaa Gaazaa keessatti raawwataniiru jechuun ministeerri muummee Israa'el Benjaamin Netanyahu fi ministeerri ittisa biyyattii Yoav Gaalant to'annoo jala akka oolaniif ajajjii hidhaa akka irratti ba'u wixata darbe gaafatanii turuun isaanii kan yaadatamudha. Abbaan alangaa kun qondaaltota Hamaas 3 Yahya Sinwar Gaazaa keessatti hoogganaa Hamaas Muhammad Daif, hoogganaa damee waraana Birgeedii Qaasaamii fi Ismaa'il Haniyee hoogganaa siyaasa garichaa irratti ajaja hidhaa gaafataniiru. Pirezedaantiin US Joe Biden yaadi ICC kun mufattiisaa fi kan nama aarsu jechuun Hamaasii fi Israa'el walqixxeessuun gonkumaa hin danda'amu jedhan. Bulchiinsa Minnesota bakka bu'uun miseensa koongireesii kan taate Ilhaam Omar himannaan manni murtichaa dhiyeessaa jiru dhimma ijoodha jechuun US akkuma kanaan duraa kan dhimma Liibiyaa fi Raashiyaa irratti gochaa turte hojii mana murtii kanaa deeggaruu qabdii jette. Pirees sekireetariin Weet Haawus Kaarin Jiyaan Piyeeree kibxata kaleessaa Weet riippoortarootatti dubbatan tarkaanfii itti aanu irratti murteessuuf aangaa'onni warra seera baasan waliin mariitti jiruu jedhan. US saatalaayitiin Raashiyaan 7 darbe dhukaafte meeshaa farra saatalaayitiiwwan biroo ta'uu hin oolu jechuun dubbatte. Efreem Malkaamuu dabalata qaba. Dubbii himaan Pentagon kan ta'an Birgeeder Jeneraal Paat Raayder Raashiyaan saatalaayitii orbiitii lafaa gara gadiitti ergitee jiraachuun eeranii meeshaa waraanaa hawaa farra saatalaayitii akka ta'e hubachiisus beeksisanii jiru. Saatalaayitiin Raashiyaan ergite orbiitii saatalaayitiin mootummaa Yuunaayitid Isteet irra jiru irratti ergame jechuun Waashingtan sochii saatalaayitii Raashiyaa kana to'ataa akka jirtuu fi fedhii ishee eegsisuufis qophii akka taate qondaalli Pentagon
kul kun kani manim. Biyon ya dunya reti irre warana chima kaban. Kunne laman Washingtoni fi Moscow torbano tadarban kesam. Limma mesha warana Hawaii lal chisem. United Nation itti wal komata turanim. Chamsa digdami toko dubbimtu minister imala rasham. Kantan Maria Zakharova. United States hawagara dirre itti wal warana nitti. Jijiru barbad dije chon dubbatani turanim. Adunyan anguma teknolojin badadat demtu. Hawan dirre waranati wal garri fatan taunisam. Akkain ullet intal totni warana heddu yerod eradaf. Aki kachi surretter gamu. Dubbiman pentagon kalisa chamsa digdami toko kibsanitim. Satellitein rasyan gara hawat tirgitim. Satellitei wan orbiti lafa gara gadijran. Ratti alillaga gesu fumna kan kabutawunisam. Inolus jereni tujurum. Alun nijran kanagar sisan rasyan akkuma kanaduram. Bara kumalamaf kutasagali hanga kumalamaf digdami lamam. Mishale farra satellitei hawa irgitin. Kan wal simantawu kaniman generalitim. Hawa tiksudaf umna walof deggar saddein chenne. Tai sufis ittigafta mumma kan kabantawu biksusanim. BBC ingabasera. Dubbiman ajaja umna hawa United States. Satellitein Russia orbiti lafa garagadit tirgitin. Satellitota bro retti alillara wachwa kadendaw. Kanagar sisu tawisaz Reuters ittimanim. Akka kondalli United States kun jananitti. Satellitein Russia olergite kun Cosmos digdemishan torbata mija. Yo jadam tu chamsa kur aja garawa tirgamte. Russia ste Moscow imma satellite farra satellite wan. Kabro retti jadamte kanar rettis odefan nubal lain kenine. Tintaltotni sirna hawa akka jananitti. Satellitein Russia Cosmos digdemishan. Torbata mija kun satellite United States kan tate. USA sadi tokwa furwalin. Orbiti tokko retti argamu. Russian warana Ukraine itti gaggeestun walkabatin. Satellite wan United States Ukraine gargaran. Alelu akka dandesu akekka chiste turushem. Kan gabase BBC dam. Egan dawatu ta Kenya odu saati kanaf gekende fanne kadis naga mati dawatan ture odu sinitimun kan simfana ture animero lamiti koplen tv mo akani nafan broni tufufu isan walin turtigari